Manni marii nageenyaa fi tasgabbii biyyaalessaa walgahii gaggeesseen baatiiwwan darban keessatti sodaa nageenya biyyaa adda baafamanii turan bu'uura godhachuun hojiiwwan hojjetamanii turan gamaagameera. Dabalataanis sadarkaa biyyaalessaatti kallattiiwwan fuulduraa nageenyaa fi tasgabbii eegsisuuf dandeessisan kaa'eera. Gorsa nageenya biyyaalessaa ministeera muummee ambaasaaddar Reedwaan Huseen baatiiwwan darban keessatti mirga nagaan jiraachuu lammiilee balaarra kan buusanii fi yaalii nageenyaa fi tasgabbii biyyattii booressan akka turan yaadachiisaniiru. Kunis keessumattuu Itoophiyaan qabeenya uumama isheetti fayyadamtee misoomuuf tattaaffii isheen taasisaa jirtu gufachiisuuf yaalii taasifamaa ture ta'uu kaasaniiru. Kanaaf tibban garee sharur keessaa Al-Shabaab gara Itoophiyaa galuun badii raawwachuuf yaalii taasisuusaa kaasaniiru. Tarkaanfii 10 humnootni hedduun Itoophiyaa dadhabsiisuuf garee sharur keessichaa waliin hiriiranii akka turan mirkaneessuun danda'amus ibsaniiru. Al-Shabaab mukka raawwachuun baraasu bichaa batanasaashinitti lamiqqale darragau saayahon. Yaaliin Al-Shabaabis kakkoomsa ofiisaa qofaan kan taasisuu osoo hin taane humnoonni biyya keessaa hedduun kan irratti hirmaatanii fi lammiileen biyyoota garaagaraa kan irratti argaman ta'uusaa argameera. Baay'ee walxaxaa kan ta'edha. Nageenyaa fi tasgabbiin hawaasaa jeeqamu tilmaama keessa galchuun immoo xiyyeeffannoo mootummaan tamsaasuun adeemsa keessa saamichaanis ta'u matta'an daddabarsa maallaqaa seeraan alaanis ta'u kontiroobaandiin qaamoleen kabajamu barbaadan yeroo itti haala hin taane keessa galantu jira. Ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa Dr. Laggasaa Tulluu manni marii nageenyaa fi tasgabbii biyyaalessaa sodaa nageenyaa fi tasgabbii biyyaa tilmaama keessa galchuun hojiiwwan garaagaraa xiyyeeffannoodhaan hojjetaa turuusaa dubbatan. Kanaaf manni marichaa karaa hawaasa hirmaachiseen kontiroobaandii, shira dinagdee, saamicha, qindoominaal seerummaa fi sodaa nageenya waliigalaa kan uumani irratti hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu akka hojjetu kallattii kaa'uun gara hojiitti galuu himaniiru. Mallaa hagariituu Hizbuun xiyyaaqee masaratti bamaadirag. Guutummaa biyyattii gaafii uummataa bu'uura godhachuun biyya tasgabbooftuu taate uumuuf kan lammiileen nagaadhaan ba'anii nagaadhaan itti galan bakkeewwan oomisha isaanii adda kutan akka itti deebi'aniif humnoota karaa al-seerummaan hidhatanii socho'an irratti tarkaaffii fudhachuun seera qabsiisuu fi walumaagalatti humnoota keessaa fi alaan biyyattii booressuuf yaalan sodaa isaan uuman karaa guutuu ta'een hambisuuf kallattii ka'ee jira. Manni marichaa walga'ii taa'een yeroo baatii tokko darbetti kallattiiwwan kaa'aman hojiirra oolchuun hojiin hojjetame bu'aa qabeessa ta'uusaa gamaagamameera jedhaniiru. Nageenyaa fi tasgabbii lammiilee kabachiisuuf hojiiwwan hojjetamaniin qindoominni al-seerummaa bakkaa bakkatti turan hojii seera qabsiisuu hojjetamuu eeraniiru. Dabalataanis garee sharur keessaa Al-Shabaab gara Itoophiyaa seenuun haleellaa raawwachuuf yaalii taasisanii turan tarkaanfii humna nageenyaan fudhatameen kisaaraa guddaadhaan deebi'uusaa hubachiisaniiru. Itoophiyaatti baatii darbe keessatti nageenyaa fi tasgabbii eegsisuuf tarkaanfii fudhatameen sababa rakkoo nageenyaatiin lammiilee hedduun qayyeef qabeenya isaaniirraa buqqaan bakkatti deebisuun akka danda'ames himaniiru. Yeroo baatii tokko darbe keessatti biyyattii keessatti hojii seera kabachiisuu cimaatee hojjetamuusaan humnoonni karaa seeraan ala ijaaraman hedduun akka seera kabajan taasifamuun karaa biraan immoo humnoota biyyattii irratti balaa geessisuu danda'an irratti tarkaaffii fudhachuun bakkeewwan qabatanii turan bilisa baasuun danda'ameera. Lammiilee qayyee isaan irraa buqqaan bakkatti deebisuun danda'ameera. Kana qofas miti humni Al-Shabaab humnoota keessatti argaman walitti qindaa'uun Itoophiyaa keessatti balaa geessisuuf yaalanii turan hojii qaamolee nageenyaan hojjetameenis kaayyoon humnoota badii kun fashalaa'u manni marii nageenyaa gamaagamee jira. Haaluma wal fakkaatuun hoogganaa qajeelcha odeeffannoo raayyaa ittisaa leetinaal jeneraal Birhaanuu Baqqalee manni marichaa bu'uruma kallattii kaa'een hojiin bu'a qabeessi hojjetamu dubbataniiru. Gareewwan shororkeessitoota Itoophiyaa diiguuf hojjetan irratti tarkaanfii fudhatameen humnootni diinaa hedduun barbaada'aniiru. Hedduun isaan immoo to'annoo seeraa jala galaniiru jedhan. Qaama nageenyaa eegsisu gargaaruun hirmaannaa hawaasni taasisee kan dinqisiifatan leetinaal jeneraal Birhaanuu bu'aalee argaman cimsuun nageenyaa fi tasgabbii mirkaneessuuf hojiileen hafannii hojjetamu jedhaniiru. Xalaatin kamadamsas salaama minasaa'uun ashabbaariin haayil kamadamsas ansaar. Akka galma kaa'ametti gama humna diina nageenya biyyaa booressu barbadeessuutiin hojiin bu'aa qabeessi hojjetameera. Humnoonni badii hedduun barbadaa'aniiru. Kaan immoo to'annoo seeraa jala galaniiru. Meeshaaleen isaan itti fayyadamaa turanillee to'annoo keenya jala galaniiru. Hojii kanarratti hawaasnis dammaqinnaan hirmaateera. Bu'aan argame hirmaannaan hawaasaa jiraachuu isaatiin ta'uu gamaagama kanarrattis eeramee jira. Kanaaf baatii tokko darbe keessatti manni marii nageenyaa fi tasgabbii hojii hojjetame gamaagamee hojiilee hafaniif immoo kallattii ka'ee jira. Fuulduratti yeroo manneen
humnota banamanitti ayyaanotni hedduun kan dhufaa jiran ta'uu hordofe humnootni nageenya hawaasaa booressuuf yaali taasisan akka jiran kan eran immoo gorsaa nageenya biyyaalessaa ministeera muummee ambaasaaddar Reedwaan Huseeni. Kanaaf mootummaan kana tilmaama keessa galchuun akka hojjetu eeruun humnoota hojiiwwan seera maleessa hojjetan hubannoo uumuun daandiitti deebisu kanneen didan irratti immoo tarkaanfii seeraa ni fudhatama jedhaniiru. Mootummaan caasaa isaa sakat ta'uun akka qulqulleessus akkasuma. Bara haaraa dhufaa jiru kanatti manneen barnootaa banamuu fi ayyaanonni dhufaa jiran jiraachuu waliin wal qabatee dhaabbilee amantaa gidduutti tooftaa walitti bu'iinsa uumuun hawaasa walitti buusuuf qaamoleen fedhii qaban jiru. Isaan kun deeggarsa alaafii keessaa qabaachuu kan danda'anidha. Gama kanaan mootummaan hojii caasaalee isaa sakatta'u kan hojjetu ta'a. Gama biraan qaamolee hojii shororkeessummaa irratti bobba'an hedduu isaanii karaa marii siyaasaan deebisuun kan deebi'uu hin dandeenye immoo tarkaanfii fudhachuun hojiin nageenya biyyattii eegsisuu fi misooma itti fufsiisuu ni hojjetama.